عليكم ورحمة الله وبركاته. الشمع harka fuune jira jirtu obboleeyyan kiyya baga naga jiraattan bakkuma jirtanitti nageenyi rabbii kadhuma hin qabne isinirratti haa jiraatu isiniin jecha namoonni chaayinaalii kanaaf haaraa taatan sheerii sabskraayibii laayikii nuuf godha warroonni ammoo maatii taatanii jirtan nama taffeera isiniin jecha barnoonni nuti barachaa jirru barnoota editingii afaan oromooti. Kaayim maasterii wajjin ilaallee turre amma kutaa lammaffaa yuukaatii wajjin barachaa jirra. Kutaa arfaffaa irra geennee jirra. Yuukaatii kutaa arfaffaa irra geennee jirra. Kutaa arfaffaa keessatti ammoo wantoonni nuti wajjin ilaallu haala armaan gadii kana tiriimii muuziqaa fiiltarii aappiin garaan isaa keessi kana qaba. Affeektii tekstii yoo barbaanne haala kanaan akka barreessinu barbaanne oromiyaa haala kanaan barreessuu dandeenya. Sisinee akkanatti haala kanaan zuum oo guddisuu barbaanne haala kanaan guddisna as harkifne zuum goonee haala kanaan ni guddisna. Qubee kana jijjiiruu yoo barbaanne foontii bakka itti kan inni tunna foontii haala kanaan jijjiirra. Haala kanaan jijjiirra. Kalarii ammoo jijjiiruu barbaanne guddisuu yoo barbaanne kalarii kan akka mul'atu gochuu barbaanne haala kanaan as harkifna. Leebilii isaatis haala kanaan jijjiiruu dandeenya. Haala kanaan as harkifne isa kana as harkifne haala kanaan baakgiraawundii isaa jijjiirree akka mul'atu taasisuu dandeenya. Boordarii amma kun as jala ni jira. Kun tekstiidha. Leebilii boordariin isaa kana irra gooneeti haala kanaan xiqqeessuu dandeenya. Bifa isaa haala kanaan boordara haala kanaan tolchuu dandeenya. Barreeffamoota jiran haala kanaan jijjiirree kalarii isa kana akkanatti as harkifnee kalarii barbaanne haala kanaan tolchuu dandeenya. Amma haala kanaan baay'ee bareedaadha. Barreeffamoota kana haala kanaan barreessine barreeffamoota babbareedoo gara toora miidiyaatitti fiduu dandeenya. Haala kanaan as harkistanii baay'ee qaba. Filannoo baay'eetu jira keessa. Amma maal as biratti shaadoo jira. Shaadoo kana hoolaati ilaalame haala kanaan kun buulariidha. Haala kanaan sirreessina. Buulariin isa kana haala kanaan itti fayyadamuu dandeenya. Baakgiraawundii keenya suuraa irrattis viidiyoo irrattis haala kanaan barreeffamoota akkanaa kana itti fayyadamuu dandeenya. Amma jennaan foontiidha. Kalariis amma isa kana barreeffama kana akkaataa itti seenuu danda'u tolchina. Animeeshinii bakka kanarra jira. Mee akkaataa inni itti seenu feendiiniidha. Haala inni itti seenu kana barreeffamni kun haala inni itti seenu zuum inii kana zuum outii gara duubaatti ba'u seellii mirga irraa gara bitaa akka fiigoo barbaanne taa'im isaa haala kanaan gad xiqqeessina. Dafee akka dhufuu barbaanne ammoo akka turuu barbaanne suutaan akka dhufuu barbaanne haala kanaan akka nama dubbachuu danda'utti akka deemuuf haala kanaan goona. Barreeffamni kun ammoo fuula viidiyoo irrattis yookaan suuraa irrattis akka gadiin ol dhufuu barbaanne haala kanaan gochuu dandeenya. Gubbaarraanis akka gabbu
gochuu dandeenya. Barreeffama kana haala kanaan ispiiniin kun maree haala kanaan akka dhufus gochuu dandeenya. Ispiin L-dha. Ispiin R'n haala kanaan barreeffamichi fuula viidiyoo irratti haala kanaan akka seenu gochuu dandeenya. Haala kanaan fayyadamna. Kun koppiidha. Barreeffama kana lama godhuudha. Isa kana kaa'in maasterii keessatti wajjin ilaallee turre. Garaagarummaa hedduun qabu. Aappiin kun kaa'in maasterii irratti fi kanarrattis garaagarummaan hedduun jiru. Haala kanaan itti fayyadamaadha. Aappii bareedduudha. Viidiyoo gaggabaaboo keessattuu viidiyoo yuutuubii fi viidiyoo tiktookii itti fayyadamuudhaaf haalaan nu gargaarti. Asumaan wanti isin agarsiisu bakka kanarratti barreeffama kana akka fuula guutuu amma asirratti sarkifne barreeffamni nutti barreessine hin jiru. Maal gochuu qabna? Barreeffama irra dhoofne wal qixxeeffachuu qabna. Awwal irratti fasfinne haala kanaan barreeffamni kun viidiyoo irrattis ta'e suura irrattis guutuu nu mul'achuu barbaanne haala kanaan hanga viidiyoo dhuma harkifnee hanga dhuma viidiyoo geessuu dandeenya. Yoo akkas hin ta'in yookaan haala kanaan karaa irratti dhaabata. Haala kanaan mijeessaadha, itti fayyadama. Haala kanaan itti fayyadamaadha. Subscribe, like gochuu hin dagatinaadha. Viidiyoo kanas hamma dhumaa yoo dhageettan waa irraa barachuu dandeettan.